jecha hayyootaa. Jecha hayyootaa. diina faana jiraachuu yoo filatte dura fira keetiin lol. Dhaqa daandii diinni si agarsiiserra deemi gala garuu karaa firrisii akeekarra gali. Guyyaan gaariin nyaata gaarii waliin hin dhufu. Jecha Kookeet Dirribaa. Namni moo'u abdii hin kutu, namni abdii kutu hin moo'u. Jecha Dhaabaa Wayyeessaa. Biyya kootiif humna dhabee yoon waan gochuu dhabee iyya isheen itti jirtu birmadhee fi nama tokko nan kaasaafi. Jecha Suuraa Kennasaa. Warri garaaf bulan onnee isaanii yoo diinaaf gurguran, warri sabaaf dhalatan garuu lubbuu isaanii biyya isaaniif aarsaa godhan. Jecha Yosmoonaa Abdiisaa. Yeroo hundaa gufataniif hin kufan, garuu yeroo tokko tokko gufatanii kuffisuun jira. Jecha Yoosef Hambaa. Gabrummaatti jiraannus har'ayyuu nu walaba, gatiin nurra hin jiru, nutu gatii gandarraa qaba malee. Jecha Ximqataa Kumarraa. Karaan nama keessaan nama baasu, keessas nama baasu jaalalaadha. Kanaaf nuti diina keenya yoo isaan ofirratti hubataniif ammayyuu ni jaallanna. Jecha Wandimuu Mul'ataa. Cittootatti harka hannachuurra du'anuuf wayya. Jecha Waayyuu Waaree. Nuti yoo wal gargaarre malee eenyuyyuu nu qarqaaruu hin danda'u. Jecha Mootummaa Kaabaa. Diinni daangaa Oromoo kamuu cabse diina daangaa Oromoo hundaati. Jecha Gadaa Walaabuu. Aangoof kabajni uummataaf hin taane hallayyaa haalitu. Aangoon qilee haalittu malee kan uummata keenya nuuf caalu hin jiru. Baraaf furguggee jala dabru jechuun achumatti ciisanii hafuunis dhufuu ni danda'a. Oromoo kan moo'u qawwee osoo hin ta'in jaalala. Gaarri nu fuuldura jiru hammuma fedhees guddaa ta'u tokkummaa keenyaan inuma diigna. Bilisummaa mataa ofii eeguun qabeenyaa oliiti. Kanniisni maaf dinqisiifatamti? Gurmuu waan qabduuf. Gurmuu san keessa mootii jira. Gurmuu waan mi'aayaa dammaysu. Ani garagalchaa hin hojjedhu. Qeerroo miliyoona 6 ol ta'uun diina jennee eenyu faana jiraanna? Teessoon nuti irra teenyu ibiddeef jalaa qaba. Yoo ittiin hojjenne nama guba. Ummata miliyoona 50 osoo of duubaa qabnu mogoleen keenya hin raafamu. Investimentiif jee qonnaan bulaa tokkollee lafa isaarraa hin buqqisu. Maaster pilaaniin hojiirra oolee samiirraa warqiin ni rooba yoo ta'e ummanni Oromoo hin ta'u jennaan hin ta'u. Maaster pilaanii nuti ummanni hin feene yoo jenne samii fi dachiitu wal dhayaa. Oromoo naashinaalistii uumuu qabna. Jecha Pirezidaanti Lammaa Magarsaa. Oromoon yoo oodeenuu diina ofirraa kaasa. Guddisaan nafxanyaa guddisa hanqarraati. Jarri kun diimokiraasitti hin amanan, nama soban malee. Abbaan haqaa yookaan dhugaa qabu yoo callise diinni namarratti kora. Oromummaan Itoophiyaa tikfatan hanga arraa nuti eessa jirra? Ummata cinaa keenya hin geenye hannaa qawwee dhiisnee irraa binnee itti gurguruu baannaan torban takkatti biyya teenya keessaa yaafu. Qawwee dandeenyu haa tolfannu, qabeenya qabnuun haa bitannu, dadhabnu diina keenya irraa haa hiikkannu.
namni bilisummaa hin qabne sareedha, keessattuu saree fayyaa hin qabne. Jecha jaarraa abbaa gadaa. Bulluqiin jedhanis tana, Khadiiriin jedhanis ana, wanti isinii fidee dhufes kana. Nuti rakkoo beelaa hin qabnu, rakkoo rasaasaa malee jecha Khadiir Waaqoo Shaale. Amantiif kutaadhaan nuti gargar hin baanu jecha artist Nuhoo Goobanaa. Ummanni Oromoo barachuu qaba, lammiin barate immoo mirga isaa gaafata. Qabsoon mana ofiitii eegalti. Barannu malee hin bilisoomnu. Namni barate akka mi'aa karameellaatti dhandhamama. Lubbuutu darba malee dhugaaf seenaan hin darbu. Namni barate kanaatu naaf gaha jedhee isin galateeffata, kanaatu naaf hanqate jedhee isin gaafata. Jecha Jeneraal Taaddasaa Birruu. Jeedala ta'ee waggaa 100 jiraachuu irra leenca ta'ee aadee du'uu naaf wayya. Jecha Koloneel Huseen Bunee. Ummata Oromoo hammo'uu danda'u qawwee miti, jaalala qofa. Jecha Pirezidaanti Lammaa Magarsaa. Boolla namaaf qottu gadi fageessiin tariisumaaf ta'uu danda'a. Gowwaan mul'ata hin qabne qilleensaaf buuqqatee tufa. Harreen akka namaatti yaadu jiraachuu baattus namni akka harreetti yaadu hin dhabamu. Har'ana sobuu kee osoo hin taane borusi amanuu dhabuu kootiin gadda. Bara boofti nama hedduu loltuun arraba namatti baafta. Beekaan beekumsa qabuun yoo gurra ittiin wallaalaa dhagahu qabaateedha. Namni siif sobu deebi'ee akkasii sobu hubadhu. Malaan mala malaasu. Kan garaa jiruuf kan karaa jiru Rabbitu beeka. Hamma rakkinni si rakkisutti ati hin rakkatin jecha Ameerikaanotaa. Namni suuta deemu dafee bakka yaade ga'a jecha warra Chaayinaa. Namni waa hundaa'uu hawwu nama guddaadha. Namni waan argachuu danda'u qofa hawwu ammoo nama ogeessa jecha Ayarlaandii. Namni dogongora isaa mul'isee himatu akka nama kosii mana keessaa haruuti. Mahatma Gaandii. Nama tokko dogoggora isaarraa deebisuun hojii guddaadha. Abrahaam Lincoln. Wanti nuti sodaachuu qabnu sodaa qofaadha. Franklin Roosevelt. Sodaa kee if keessa dhokfadhu, dhimma biraa garuu hiriyoota keetiin mari'adhu. Robert Louis Stevenson. Akkuma sibiilli yoo qarame malee hin calaqqisne akkasuma namnis yoo rakkinnaan qoramee ba'e malee addunyatti mul'achuu hin danda'u. Confucius. Yeroo hundumaa tarkaanfii tokko tarkaanfachuu yommuu yaaddu gufuu tarkaanfii tokko si ittisu danda'uutu si dura dhaabbata. Antoine Trove. Namni hiriyyaa isaatiif gaarummaa hin yaanne rakkinnaaf saaxilamaadha. Namni akkasii ofii isaa qofa osoo hin taane namoota biroos ni madeessa. Kufaatiin namaas eenyummaa akkasii irraa dhufa. Alfred Adler. Jecha hayyootaa. hin arkinu malee aarii firaarii tokko tokko ilma namaa duuba shayxaana dhaabbatee koflu jira. Hin arkinu malee kasaaraa fi kufaatii tokkoon tokko ilma namaa duuba waanyoo kofluu jira. Hin arkinu malee tokko tokko rakkoo ilma namaa duuba qaawwa eeggatee kan simiidhu jira. Hin arkinu malee addaan baba'uu tokkoon tokko muslimaa duuba munaafiqa taa'ee si gammaduu jira. Haa ta'uutii garuu kana hundaa carraa hin kenninu. Nuti muslimoonni lubbuun turuuf dhiyaana nu barbaachisa ta'a. Garuu lubbuun kan turruufi nyaachuufi miti.
jiraachuuf qarshiin barbaachisa ta'a kan jiraannuuf garuu duniyaa fi miti. Nama birootiif hafnee yookaan kan biraatirra adda ta'uu otoo yaaduu baannee nyaatarraa ibaadaaf qaamni keenya likkii dhaabbachuu nu dandeessisiisu oolmaa guyyaa tokkootiif kan fayyadamnu qofti nu gaha ture. Yoo nama waggaa tokko achi fageessee yaadu taate sanyii facaase. Yoo sanyii facaaste yeroo tokkicharraa galfatta. Yoo nama waggaa 10 achi fageessee yaadu taate biqiltuu dhaabi. Yoo biqiltuu dhaabde dachaa 10 irraa argatta. Yoo nama waggaa 100 achi fageessee yaadu taate ummata barsiisi. Yoo ummata barsiifte dachaa 100 irraa argatta. Jecha chaayinootaa. Namoonni gurguddoo fakkaatanii sitti mul'atan teessee waan isaan ilaaltuuf guddaa sitti fakkaatu. Kanaaf ka'i. Karaa si baasuu osoo hin beekin deemsa hin eegalin. Daandii bakka yaadde si geessu otoo hin beekin adeemsa hin jalqabin. Jecha Ingilizootaa. Hawaasni tokko guddina sadarkaa olaanaa kan guddachuu danda'u akka manguddoonni jala taa'an yaadee yoo muka dhaabedha. Jecha Giriikotaa. Kan carraa qabu osoo galaanatti darbanillee qurxummii afaanitti qabatee ba'a. Jecha Arabootaa. Ifa guyyaa argachuuf dukkana halkanii dabarsuun dirqama. Wiiliyaam Sheekispiir. Kaleessaaf gaabbuu fi boriif dhiphachuun guyyaa har'aa balleessuudha. Maaksim Tiroobay. Nama tokko dogongora isaarraa deebisuun hojii guddaadha. Abrahaam Lincoln. Namoota biroodhaaf hin yaadnu yoo taane wanta namootaaf gochuu dandeenyu gochuufi yoo dhiisne burqaa gammachuu tokko akka gogsine beekuu qabna. Raayiliimaan Wiilber. Namoonni hedduun abdii fuula duraa qaban abjotan yeroo gammachuu hawwiidhaan eeggatu. Garuu guyyaa har'aa guyyoota hundumarraa guyyaa addaati. Sababni isaa guyyaan har'aa harka kee keessa seentee jirti. Charles Carlton. Jireenya keessatti wanti nuti akka karooraatti qabnu lamatu jira. Inni jalqabaa wanta barbaannu argachuu yoo ta'u, inni lammaffaa immoo wanta argannetti gammaduudha. Namoonni karoora isaa lammaffaatti gammadan garuu beektoota qofa. Lagan Paarsas. Barumsi kaayoo wajjiin. Kaayyoon karooraa wajjiin. Karoorri galma yoo gahe. Jaarsi dhugaa yoo dubbate. Dubbiin mammaaksa yoo qabaate. Dhugaan yoo abbaa godhatte. Qabeenyi biyya wajjiin. Biyyi nageenyaa wajjiin. Nageenyi misooma wajjiin. Daa'imni haadha wajjiin. Ni miidhaga. Bilisummaan biyya jiraannaan faa. Sibiila kan moo ibidda ta'uu. Ibidda kan moo bishaan ta'uu. Bishaan kan moo qilleensa ta'uu. Qilleensa kan moo dhala namaa ta'uu. Dhala namaa kan moo hirriba ta'uu. Hirriba kan moo dhiphina sammuu ta'uu. Dhiphina sammuu kan moo du'a ta'uu. Beekumsaaf.